Ajjecha jal baarotumsaatii fi kitaaba leencoolataa qopheesse irratti waan dhiyeessine qaba. Daawwattootaa fi hordoftoota lammii miidiyaa nageenya keenya bakka jirtan maratti sina dhaqqaba. Dhiyeenya kana ammoo seenaa qabsoo imala waggaa 50 obbo Leencoolataa Jaamuu keessatti haala ajjechaa baarotumsaa tuqeen qoqqoodinsaa fi jibba subbii hamaa dhaloota dhufu keessatti facaasuudhaan yeroo ammaa tana kitaaba imala qabsoo obbo Leencoolataa walakkaa jaarraa waggaa 50 taasise jedhuun nama miseensa maatii obbo Leencoolataa addisuufan urgaatiin barreeffame. Bakka hooggantoonni mootummaa hayyoonni fi namoonni hedduun argamanitti magaalaa Finfinnee hoteela Skylight'tti eebbifamuun dhiyaatama. Kitaabni kun eebbifamee dubbistoota bira eega ga'een booda fuula kitaabaa 147 hanga 149 waa'ee ajjechaa jaal baarotumsaa ibseen seenaa dogoggoraa fi dhaloota qoqqooduu agarsiisu ibsameeti. Kitaaba kana keessatti obbo Leencoon jechoota qoqqoodinsaa nuti as keessaa nama hin qabne jedhuu fi otoo baarotumsaa fi dhaabatti bilisummaa Oromoo hin qunnamin dura baarotumsaa dhaaba keessatti mufachaa turuu ibse. Kabajamtoota daawwattoota hordoftoota lammii miidiyaa hanga dhuma sagantaa keenyaatti hordofaa isiniin jecha waa'ee ajjechaa baarotumsaa ilaalchisee taatee qabatamaa jirtuu fi barruu obbo Leencoolataa kitaabaan dhiyeesse kan isin biraan keenyu ta'a. Jalqaba irratti barruu ajjechaa baarotumsaa ibsitu tan obbo Leencoolataa kitaaba keessatti ibsan isin biraan gahuun itti aansinee taatee dhugaa ajjechaa baarotumsaa kan itti aansinu ta'a. ቦሌንጮ አመላለጡም ከዛ ተኩስ ውስጥ ያው በርግጥ ሰው ዳራ እንደሆነ እኮ አማርኛ መጽሐፎች 2-3 ሳይኖሩ አይቀርም። ኦቡፌ እንገልገለ ሰነ ወሬገሜ በላዳኒ መሌዋን ነምኒ ኢትያዴ ሽረ ሆጀቹ ሆጀተነትን ፈካቱ ብያ ዴቢተኒ ኤጊ ብያ ባተኒ ቦዳት ዴቢ ማሊፍ ዴቢተኒ ሰነ አናቱ በርባዴ ዴቢ hayyama dhaabaa malee dhasu hayyama dhaabaa malee yeroo sanittechuun nama maqaabaatiin socho'u kaadireellee gandi keessa nam ture dabballeen tokko nafne mootummaan miidhaa ture isi yeroo sanitti akkamiin nagayaan seentanii nagayaan bahuu dandeettan biyyi sana mallas zeenaawii gaafadhu barbaadiiti. Obbo Leencoolataa kitaaba imala qabsoo waggaa 50 jahu keessatti ajjechaa baarotumsaa ilaalchisee akka barreessetti barruu isaanii yeroo dubbisnu Harar irraa miseensa keenya Daamsoo jedhamuun durfamu Haramayaa deemee gara ganamaa mooraa waraanaa Abaawoo Maayee qalloo jiru ga'e. Yeroo ga'u baaroo jaarraa fi mul'is gaddisa mukaa guddaa mooraa waraanaa keessa jiru jala ta'anii isaanii mari'ataa jiran itti ba'e. Nagaa wal gaafannee xiqqoo haasofnee sana booda haala siyaasaa Finfinnee keessa jiru nagaafatanii ibsa kenneef. Ibsa kiyya dhaggeeffatanii akka xumurameen gara marii isaaniitti deebi'an. Marii isaanii dirqama dhaaba baaroon biyya alaa deemee raawwatu irratti akka ta'e hubadhe. Baaroon karaa Jibuutii ba'ee akka deemu karoorfamee jira. Akka karoora kanatti baaroon abbaa caalaa fi Tashoomaa Eebbaa waliin Suudaan deema. Isaanis xaa abdii kan kaartumitti waajjira Abaawoo Saaqee waliin taa'anii dirree litaasaa hariiroo alaatiif hojii dippiloomaasii ajandaa marii keessaa tokko ture. Baaroon gara Awurooppaa fi Chaayinaa jaarraan immoo gara baay'ee galeessaa imaluun galii akka sassaabaniif ramadamu. Akkaataa deemsi isaanii tokko tokkoon kaaneera. Kana malees wardiyyaa fi warra karaa garsan qopheeffamanii jiran. Marii san keessatti anis akkaan isaa waliin deemu murtaa'e. Mariin akka xumurameen mul'isiif jaarraan ka'anii deeman. Ani fi Baaroon achuma teenyee waan garaa keenyaa sof. Baaroon turtii isaa Harargeen hariiroo hooggansa jidduu ture miidhamaa jira waan ta'e yeroo natti himu akka dhaammannoo dhumatti hin dhageeffadhe. Baaroon nama tokkoyyuu mufachiisuu hin fedhu. Wanti isa mufachiisu yoo mudate kolfaan dabarsa. Ani yeroo mufadhu callisuun filadha. Akka nama natti dhiyootti himadhuu baay'isee kanaan amanuu waan ta'eef yeroo sanitti bakka sanitti waan ta'e yeroo hunda akka har'attaa yaadadha. Leencoon nuti asii iddoo tokko hin qabnu naan jee dhaannaa dhonnee koo waan dhaabbate natti fakkaata. Walitti bu'insiif qoqqoodamuu keenya baay'ee rakkisaa ta'eera. Wanti ani yaadeen taane naan jedhee dirree lixa saaqun dirqama ta'uu natti hime. Nuti osoma teenyee haasofnu aduun lixuu geesse. Baadhoo dachaasaa yookaan dammaqsaan dhufee nutti makame. Nagaa wal gaafanne ergan argee fi waggaa darbeef qaama isaa yoo ilaalu nan rifadhe. Fayyaa waan qabnu natti hin fakkaatu. Baaroon rifachuu kiyya argee badhoon cinqii hamaa keessa jira. Ana ajjeesuu barbaadu. Halkan guutuu wal'aansoo keessa bulee jee natti hime. Haasaa keenyatti fufnee waa'ee siyaasaa fi deemsa halkan gara Jibuutii taasifnu irratti mari'anne. Lafti xinnoo dukkanaa'ee badhoon ka'ee deeme. Baaroon gara baadhoon itti adeemu yoo ilaalu badhoon kilaashii gara keenyatti qiyaafatee akka jiru argee akka miliquuf mallattoo naaf kenne. Hoggasuma badhoon dhukkaasa bade. Anis kufaan gara tusiina bukkee jirutti hin fiige. Tusii keessa seenee yeroon gara galee ilaalu Baaroon rukutamee kufe. Sagaleen dhukkaasaa dhagaanii jaarraan faa lafa irra lo'aa gara kiyya dhufan. Jaarraan maaltu uumame naan jee. Anis badhootu dhukkaasa nutti bane ittiin jedhe. Ofuma keessanii wal fixxu naan jee. Jechi ofuma keessanii jedhu miira badaa na keessatti uume. Na bira dabraniiti deeman. Anis faanan bu'e bakka teenyee haasaa turre yoo geenyu badhoon lubbuun hin jiru. Baaroon ammoo madaa'ee lubbuun keessa ba'uudhaaf dhidhiitataa jira. Badhoo awwaaluuf yoo qophoofnu Baaroon ammoo yaala jalqabaa akka argatu goonee ture. Manni yaalaa dhiyeenyarra waan hin turreef yaala sirnaa argachuu hin dandeenye. Dhiigni isaa dhaabbachuu didee halkanuma san lubbuun isaa baate. Lamaan isaaniiyyuu achuma Maayaa qallootti awwaale. Uummanni Baaroo hedduu jaalata. Dooktor jedhuun ture.
ogummaa isaas hin qabaatin malee jaalala namaa qaba ture. Baaroon anaaf barsiisaa qabsoo hiriyaa dhiyoo fuula kiyya ilaalee waan keessa kiyya naaf hubatu daawwitii kiyya ture. Maalan godha akkuma tasaan dhabe guyyumaan ani isaan bira ga'een wal agarre kunuunti taatee baaroo dhabuun hanga dhukkuba lafee natti ta'e. Isa dhabuu dubbadhus naaf hin ba'u. Eegala qabsoo kiyyaa irratti ganamaan si dhabuu caalaa du'a keetiin hamatame qabsoon ummataan eegalame itti fufsisuuf kaayyoo kee kodhaa madhee hanga har'aatti cichee jechuudhaan obbo Leencoo Lataa kitaaba seenaa qabsoo waggaa 50 imala seenaa qabsoo isaa keessatti barreeffame irratti waa'ee ajjeechaa obbo Baaroo Tumsaa haala kanaan ibse. Haa ta'uutii malee ammoo namoonni dhagaa beekanii fi uummata biratti mufiin uumamuudhaan ajjeechaa jaal Baaroo Tumsaa ilaalchisee dogoggorrii obbo Leencoo Lataa uume ammas kan jiru ta'utu ibsame. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya amma ammoo taatee qabatamaa jiruttis ni dabarsa. Akkuma beekamu Abaahoon bara 1969 akka lakkoofsa Awurooppaatti biyya Somaaliyaa magaalaa Maqdishootti sooressi jaarraa Abbaa Gadaatii fi ilmaan Oromoo magaalaa Maqdishoo jiran eega hundaa'e baruma kana leenjii waraanaa fi meeshaa waraanaa argachuuf jecha gara biyya alaa Yaman, Sooriyaa, Iraaqii fi Baagdaad deemuudhaan leenjii gahaa erga fudhataniin booda waayillaan qabsoo biyya Yaman Elemoo Qilxuu fi namoota muraasa Yamanitti hambisuudhaan bara 1970 keessa mi'a waraanaa fe'anii gara garba Hindii kan Soomaaliyaatiin dooniin ceessuudhaan qarqara galaana irratti waraanni Ziyaa Barree kan Soomaaliyaa waraana lafoo Ameerikaa se'uudhaan dhukkaasatti banuudhaan jaalladha bilisummaa Oromoo jaarran jaallaa Abbaa Gadaa lama erga wareeganiin booda jaarraa Abbaa Gadaatiif waayillaan qabsoo isaa hunda waggaa 5 guyyoota 12 mana hidhaa Soomaaliyaa Huusee Mandheeraa Jaamuu keessatti hidhuudhaan jaarmiyaa qabsoo Oromoo qacalee amma jalqabe facaasanii turan. Hidhamuu jaarraa Abbaa Gadaa fa'aa dhageenyaan Elemoo Qilxuu biyya seenuudhaan jaallan qabsoo akka hundeen hidhaga yookaan Ahmad Taqii Sheekaafaa waliin carcar xirrootti qabsoo jalqabaniin wareegaman. Jaarraa Abbaa Gadaa hidhaa waggaa 5 guyyaa 12 mana hidhaa turuun jaallan isaa waliin yeroo gadhiifaman jaallan qabsoo jaarraa Abbaa Gadaa abdii kutachuudhaan bittinnaaniiti turan. Haa ta'uutii malee jaarraa Abbaa Gadaa abdii hin kutanne garuu wareegamuu Elemoo Qilxuu gaafa dhaga'u hedduu hamileen cabxe. Erga bilisummaa Oromoo hundeessitee marsaa duraatiif sababa mootummaa Soomaaliyaatiin gufuun jaarraa Abbaa Gadaa fa'aa mudatte jaarraaf saayibban qabsoo waggaa 5 hidhamanii hidhaa bahuun abdiin jaarmiyaa qabsoo Oromoo dukkana ittiin boodallee abaa'oo marsaa itti aantuun deebisanii ijaaruudhaaf waayila qabsoo bilisummaa Oromoo tokko argate. Innis Mul'is Gadaa kan qabsoo barbaacha Eertiraa deemuudhaan Eertiraa hanga baadiyyaa Carcar faana qabsoo barbaacha dhukkaa'ee wajjin jaarraa Abbaa Gadaa wal arge wareegama Elemoo Qilxuu fa'aa booda jechuudhaan jaarraa fi Mul'is Gadaa qabsoo eegaluuf obboleeyyan isaanii warra baratan kan magaalaa Finfinnee jiran dubbisuudhaaf murteeffachuudhaan magaalaa Finfinnee dhaqan. Finfinnee namni keenya akka ammaa kanatti hin baay'een yeroo san namoota qubaan lakkaamantu jira. Yeroo achi dhaqanitti illee nama Baalee kan maqaan isaa Ahmad Bunaa jedhamu kan daldala bunaa irratti argamu wajjin wal arguudhaan wal dubbisan. Namni Baalee kunis jaarraa Abbaa Gadaatiif Mul'is Gadaa eegaman isaanii bule ganama Baaroo Tumsaatii fi obbo Leencoo Lataa wajjin akka wal qunnaman taasise. Jaarraa fi Mul'is Gadaatis Leencoo Lataa fi Baaroo Tumsaa wajjin wal arganii waliin dubbataniiti jaarraa fi Mul'is waan silaa dhufaniif yaada isaanii itti ibsatan. Leencoo fi Baaroon ilmaatu mootummaa yeroo sanii keessatti qabsoo taasisanii dargii mootummaa yeroo sanii haaromsanii waliin itti fufuu akka ta'e yaada qaban Mul'isiif jaarraa Abbaa Gadaatti himan. Baaroof Leencoon dhaaba karaa nagaa qabsaa'u yeroo san Iicaat kan jaamu keessa kan jiran yoo ta'u Hayilee Fiidaa fa'aan ammoo yeroo sanitti dhaaba uummata Itoophiyaa karaa nagaatiin qabsaa'u hoogganaa dhaaba miisoon ta'uun hoogganaa jira. Kanaanis Baaroof Leencoon ilmaatu yaada qabsoo bilisummaa Oromoo jiru kana achumatti dhaabaa jechuudhaan jaarraa Abbaa Gadaatiif Mul'is Abbaa Gadaa gorsan. Yeroon sun yeroo mootummaan Somaaliyaa Itoophiyaa weerarudhaaf kallattii garaagaraatiin biyya seenuuf yaalii godhaa jirtu waan ta'eef Leencoo Lataatii fi Baaroo Tumsaa jaarraa Abbaa Gadaatiin Mul'is Gadaa kun Somaalee waan fakkaatuuf mootummaan Somaalee see qabee hidhuu danda'a waan ta'eef dafiitti gara biyyaa gara dirreedhaa gad deebisii jechuun itti himan. Jaarraa Abbaa Gadaatiif Mul'is Gadaa yaada silaa dhufaniif jara kanarraa dhabnaan gara Harargee iftuba deebi'uun murteeffatan. Jaarraan faan ooyiruun isaanii Harargee lixaa Carcar diidan inni itti waan qabaniif jaarraan Mul'is kana fuudhuudhaan uummata achi waliin wal barsiisee erga kashiif jaaniin booda gara biyyaa iftuba gad deebi'uuf murteessan. Adeemsa hedduu keessa dabruudhaan bara 1976 ummata dammeessuudhaan abaa'oo Harargee bakka dhagaa gaachanaa jaamtutti irra deebi'uudhaan haaromsan. Achi booda turtii waggaa takka booda dargiin warra akka Dr. Hayilee Fiidaa fa'aa fannisuudhaan miseensota paartii miisoon hunda fonqolcha mootummaatiin shakkee barbaadee adamsuu eegale. Dargiin dhaabota siyaasaa hunda ugguree miseensota barbaaduu jalqabe. Leencoo Lataatii fi Baaroo Tumsaalleen miseensota paartii Iicaa ta'uu waan ta'aniif sotaan itti dhagaamnaan baqachuu murteessan. Yeroo kana jaarraa Abbaa Gadaatiif Mul'is Gadaa Harargee bakka dhagaa gaachanaa jaamutti abaa'oo deebisanii ijaaruudhaan bobbaa eegaluudhaan mandee mootummaa dargii hedduu cabsuudhaan ummata dammeessuudhaan miseensota baay'ifachuudhaan caaseffama hooggansaa diriirsanii dargii quba tokkotti dhaabaati jiran. Akka fakkeenyaatti immoo kaampii waraana dargii guddoota magaalaa Baddannootti argamtu barbadeessuudhaan
mootummaa dargii rifachiisu akka fakkeenyaatti fudhachuu dandeenya. Yeroon tun ammoo yeroo itti qaqqaaliiwwan biyyaa hayyuun biyyaa Haaji Bushraa Annaafaan guyyaa adiidhaan waraana mootummaa dargiitiin itti rashanaman kan nama yaadachiisu ta'a. Abaawoon humna godhachuun carcaratti babal'achuudhaan bara 1977 gama dhuma boohee bakka saaqata ja'amtutti kora isaa jalqabaa ta'an. Kora kanarratti miseensonni dargii baqatan kan akka Magarsaa Bariitii fi Baaroo Tumsaa fa'aan irratti hirmaataniiti jiran. Korri kunillee kora saaqataa jaamee moggaafame. Yeroo tana yeroo Jaal Magarsaa Bariitii fi Baaroo Tumsaa fa'aan dhaabatti bilisummaa Oromoo itti qunnaman jechuudha. Kanaanis kora saaqataa irratti adda bilisummaa Oromoo hoogganaa dhaabaa Sooressi Jaarraa Abbaa Gadaa irra deebi'ee muuduudhaan itti aanaa isaa Mul'is Gadaa godhuudhaan akkasumallee Jaal Bobbaasaa Dhaabaa ajajaa waraana waliigalaa Jaal Badhuu Dachaasaa ajajaa isaa qunnamtii raadiyoo waraanaa taasisuun muudan. Baaroo Tumsaadhaa afaanota hedduu waan danda'uuf ammoo qunnamtii alaatiif isa muuduudhaan gara biyya alaatti erguudhaaf dhaabni qophiirra jira. Jaal Magarsaa Barii hoogganaa Sagalee Kutaa Kibba Bahaa taasisuudhaan Santura Magarsaa Barii ammoo dargii jalatti godina Baalee hoogganaa turuun ni yaadatama. Eega Abaawoon muudameen boodallee Jaal Magarsaa Barii Sagalee waraanaa fudhatee gara kutaa Baaleetti qajeele. Bakki tarsiimoo Abaawoodhaa yeroo kanallee godina Harargee Bahaa Karroo waan taateef ammaas Harargee Bahaatti deebi'uudhaan yeroo tana ammoo Abaawoon eega hojii eegalee booda miseensonni dhaaba caata kanneen mootummaa dargiitiin ari'aman Abbaa Caalaa Lataa Tashoomaa Eebbaatiif obbo Leencoo Lataa dargii dheefa Maayaa Qallootti Abaawootti dhaqan. Hooggantoonni dhaaba bilisummaa eega Leencoo Lataa Abbaa Caalaa Lataa fi nama Tashoomaa Eebbaa Jaamboo kana simachuudhaan keessummaa saniin booda haala Finfinnee jiruu fi waan tokko haala qabsoon adda bilisummaa Oromoo irra jirtu ergatti himaniin booda Jaarraa Abbaa Gadaa fa'aan salaatuuf gara masgida naannoo san jirutti deeman. Tanaaf tana jidduu Leencoo Lataatii fi Baaroo Tumsaa duraanis waa illan jaboo waan ta'aniif wajjin mari'achuu jalqaban. Zaawiyyaa xiqqoo takka ture. Achi keessatti marii jalqaban. Zaawiyyaa san dura eedduu yookaan wardiyyaa Jaal Magarsaa jaamutu jira. Baroon dhufee waliin dubbachuu eegalan. Achirratti wal diddaan uumamte waliif garuu didan. San dura ammoo Baaroo Tumsaatii fi Jaal Badhoo Dachaasaa jidduu hariiroon jirtu gaarii akka hin ta'in ni beekama. Badhoon akka waan qalbiin fayyaa hin qabne akka waan maraatee jiruufaatti Jaarraa Abbaa Gadaatti akka himaa tureetu himama. Yeroo san Jaal Baaroo Tumsaa Badhoo Dachaas fayyaa waan hin qabneef hoolaa itti qaljichuudhaan Jaarraa Abbaa Gadaa fa'aa ajajuun hima. Waan irratti wal dhaban beekamu baatullee Leencoo Lataa amma durgaa fi deebii taasise keessa Jaal Baaroo Tumsaatii fi Badhoo Dachaasaa kitaaba kiyyanaa kanne jechuudhaan walitti dubbatan. Jechuudhaan kan ibsu hoggaa ta'u guyyaa kun guyyaa jarri lameenuu itti wareegama ta'uun ni beekama. Wareegamuu Baaroo fi Badhootiin Jaarraa Abbaa Gadaatiif hooggantoonni dhaabaa hedduun hamilee cabaniiti jiran. Akkaataa wareegama isaanii Oromoon dhaaba gaafachuu waan hafuu miti. Keessumattuu obboleessi Baaroo Tumsaa Qeessa Guddinaa Tumsaa Baaroo kana Jaarraa Abbaa Gadaatti dhaamuudhaan akka maanaatti itti hibe. Maatiinis Oromoonis sababa jechaa jara lameenii dhaaba gaafachuun waan hin hafne. Kanaaf jecha Jaarraan Abbaa Gadaalleen akkaataa jecha isaanii waldhabdee isaanii ka'umsa waldhabdee hunda ragaa waraqaatiin Leencoo Lataa barreessuudhaan waraqaa takka koppii godhatee takka Leencoo Lataa biratti hambisuudhaan dhaabaaf akka beekamu murteesse. Achi booda Leencoon gara Jibuutii deemuudhaan Baaroon shiraan ajjeefamee jechuudhaan sommii dhaaba keessa facaasuudhaan ergaa erge. Yeroo sana immoo dhaabaaf gaarii miti jechuudhaan haala jecha Baaroo maatiin akka hin beekne kan Jaarraa Abbaa Gadaa dhorke obbo Leencoo Lataa ta'uutu himame. Ajajaa waraana Malkaa Bal'oo jiru Jaal Bobbaasaa Dhaabaa bira akka himametti Jaal Badhoo Dachaasaa fi Baaroo Tumsaa amantii fakkeessanii akka ajjeefamanitti himame. Waraana hunda keessa ololli kun facaafame. Achi booda Jaarraa irratti fonqolchi taasifame. Jaarraan hanga ajjechaa lubbutti barbaadame. Leencoon tapha siyaasaa taphateen gara dhaabaatti deebi'uuf murteesse. Abaa'oo dhuunfatee obboloota isaanii jidduutti ibidda qabsiise. Abaawoon gargar faca'uudhaan walitti dhukkaasuu eegale. Haa ta'uuti malee irra deebi'uudhaan kora erga taaneen booda Jaal Magarsaa Barii hoogganaa dhaabaa taasisuun muudan. Achi booda hin turre Magarsaa Barii warra gara Somaaliyaa osoo deemanii Shinniiqatti wareegaman keessaa tokko hoggaa ta'u. Jaarraa Abbaa Gadaa ammoo miira keessa galchuudhaan dhaabanii haga ajjechaa lubbutti erga barbaadaniin booda Jaarraan dhaaba Ayfilloo yookaan adda bilisummaa Islaama Oromiyaa jedhu dhaaba kana miiraan hundeessuudhaan qabsoo Islaama Oromiyaa eegale. Abaawoon bakka 3 hanga 5tti adda fottoquudhaan walirratti duula eegalan. Dhumarratti Leencoo Lataa deemee ulee adda bilisummaa Oromoo harkaa qabee jiru TPLF dhaalchisuudhaan hooggantootaa fi waraana adda bilisummaa Oromoo chaartara jechuudhaan kaambii tokkotti walitti qabee TPLF waraana wayyaanee rashansiise. Eegasii ammoo Mallas Zeenaawii wajjin marii erga taasiseen booda ifiif karaa booreettiin xiyyaaraan biyyaa bahuutti himame. Ta'ullee ammallee bara 1990 keessa obbo Leencoo Lataa gara Finfinnee deebi'uudhaan Mallas Zeenaawii wajjin waliigaltee hin beekamne taasisuun himame. Waliigaltee kana taasisuu gaafii deebii kanaan dura OMN irratti taasifame irratti hoggaa gaafatamu obbo Leencoo Lataa san Mallas Zeenaawii gaafadhaa jechuudhaan loluudhaan ibse. Yeroo sanitti akkamiin nagayaan seentanii nagayaan bahuu dandeettan biyyi sana? Sana Mallas Zeenaawii gaafadhu barbaadiiti. Kabajamtoota daawwattoota hordoftoota Lammii Miidiyaa guyyaa irraa ajjechaa Jaal Baaroo Tumsaa laalchisee kitaaba seenaa imala qabsoo waggaa 50 Leencoo Lataa jaa'u irratti barruu dhiyaateen ajandaa uummata Oromoo muufachiisee fi qoqqoodinsa dhaloota dhufu keessatti uume laalchisee sagantaan qopheeffanne kanan gammaatti hordofaa turtanii turtii gaarii.